gaafa jalqaban qabsoo bilisummaa Oromoo ummanni Oromoo waan dhabe qaba waan dhabe harkatudha. Ummanni Oromoo waan qabsaaweef qaba waan qabsaaweef saniif dhiiga isaa ganneqee lafee isaa cabsee mirga abbaa biyyummaa isaa mirkaneeffataadha. Qabsoon bilisummaa Oromoo qabsoo ifirra irkannooti jedhamee umrii teenya hanga jirru akkasi beekaa turre jechuudha. Qabsoon tun arraa miti eegalte qalee miti qabsoon bubbulte. Qabsaawwan tokko qabsoo guyyaa eegalu beekamane guyyaa galmaan ga'uun beeku haa galmaan ga'u rabbi. Garuu qabsoon teenya akka itti ka'amee fi akka itti ka'ame sanirra jirti. Haram deemaa jirra haram deemaa jirru jiran. Waan tokko kadhooysuu hin dandeenye dhooysuuf yoo tattaafatan rakkoo guddoodha. Dhooysuuf yoo tattaafatan rakkoo guddoodha. Waan ifa jiru tokko ammoo halaallee agarru lakkiin jechuun cubbuudha jechuudha. Oromoon diina isaa tolchee beeka. Diina yerootii fi diina isaa diina Oromummaa fi Oromiyaa balleessu diina hundi Oromoon sirri beeka. Mootummaan amma jiru kun diina yerooti. Anaaf diina yerooti. Mootummaan kun Oromoo akka malee miidhaa jira akka malee fixaa jira. Akka malee godhaa jira Oromoo. Ganna 8 kurnan keessa dabarre kana waa hedduu agarree jechuudha ragaa hedduus ni qabna. Okay. Mootummaan kun fakkeenyuma immoo fudhanne filmaatuma dheengadda teessan keessatti bakkoota ABO'n itti dorgome akka waan namni tokkollee baalan darbinii godhee warri kottee duudaa immoo parsantii 6 mo'anii je jibbanna ABO fi Oromummaa irraa qabu ni beeyna jechuudha mootummaan kun jibbanna hundee qabsoo Oromoo irraa qabu ni beeyna. Ammoo diina yerooti. Uummanni Oromoo jabaatiif irraa kaasuu danda'a jechuudha. Diina hundee waan hin ta'iniif. Warri single faazaroonni ala kana galan jechuudha. Ka amma mootummaa kana jala hiriiranii jiran. Ka ala kana sababa adda addaatti deeme. Mootummaa kana jala maxxananii jiran waan isaan guyyatti Oromoo irra godhanni agarra. Shira isaan xaxanni agarra. Jibbanna isaan mooraa qabsootii fi qaroolee Oromoo irratti hojjetanni agarra. Kun maal garsiisa? Fedhii yerootii ja'anii fedhii temporariitiif ja'anii ummata isaanii warra kalee wajjin waan biraa dhiisa nama biraa dhiisa warra kalee wajji qabsoo godhaa turan warra kalee rakkoo meeqa wajji arkaa turan hoggaa dabarsanii kannan agarraa jechuudha. Amma kanneen single faazaroota ala kanaa biyya galee jechuudha. Dargaggeessa Oromoo garee 120 faa tolfate Oromoo miidhaa jiru jechuudha. Kara kaanitti adeebinu. Qabsoon Oromoo yoomii as diina wajji fira tahuu jalqabde. Qabsoon Oromoo qabsoo ifirra hirkannooti jenne sababatti qabsoo tana jalqabneef ni beeyna. Waan qabsooyinuuf ni beeyna. Eenyurratti ka qabsooyinu ni beeyna. Yoomii as qabsoon Oromoodha. Warra maqaa lafa Oromoo jijjiiree buzaamoo jedhu warra yaabbaataachin beeta mangist maqabbal allabin jedhu warra inyaala ሃይማኖት ነው የምንታገለው አገሪቷ የኦርቶዶክስ ናት jedhu kana wajjin qabsoon Oromoo akkami fira tahuu dandeessi. Warri wajji fira taane jedhu kunoo sadeen kana keessa akkamii wajji dhaabbatan. Waan sadeen jarri kun lafa kaayyate wajjin akkamii wajji dhaabbatan. Wanni irraa dubbannu waan Oromooti. Wanni irraa dubbannu waan sabaati. Qabsoon Oromoodha qabsoo dhuunfaatii miti. Qabsoon Oromoo qabsoo sabaati. Qabsoon Oromoo qabsoo uummata Oromooti. Qabsoo namni tokkoo fi namni lama murteessuu miti. Haga yoom shira qabsoo keessa hojjetamu saba kana dhoofame diina kalee irra qabsaawamaa ture wajjin firooma uummachuun kun eessaa dhufe. ABO diinettee farrajdee warra amantii teenya babal'ifna nuti haqite ol aantummaa amantii teenyaatiin biitituun buluu qabdi jedhee warra gabbehee labsu
warra hayyoonni isaanii lola naannawa Amaaraa keessa fuunee naannawa Oromiyaa keessa babal'isuu qabna jedhu kan wajjin qaamni firummaadhaan uummadha jedhu diina Oromooti jechuudha. Diina Oromooti. Oromoon maaliif kaleerra qabsaawe? Lubbuun qeeroo, lubbuun qarree, lubbuun abboo fi aayyoo Oromoo 2014, 15, 16, 17, 18 maaliif caccabte? Eenyu firraa kaasuuf ture? Arroo eenyu wajji firoomuuf fiigaa jirtan? Yoo gartee warri faannoo tokkoof adeera ta'e, tokkoof abbaa ta'e, tokkoof ammoo abbaa biddeenaa ta'e, ifa baafadhaa himadhaa. Hidda dhalootaa waliin nu jira. Adda cituu hin dandeenyu. Olaantummaa amantii ortodoksii ta'e isaan ja'an sanii wajji qabsooyne biyyatan isaan harka deebifna jaa ummata Oromootiif hima. Okay. Qabsoo teenyarraa harka fudhadhaa jettan gaafa feetan eenyu isin ka qabsoo teenyarraa harka fudhadhaa namaan jettan? Eenyu abbaa qabsoo isin godhe? Okay. Qabsoo sabaati. Taphaa miti qabsoon. Gati itti kafale Oromoon. Gaafa feetan Oromoo gandaan adda diidan, gaafa feete amantiin adda diidan, wahuma OPDO Phiphiin ganna 8 godhaa ture, ganna 5 dabre kana godhaa turtanii jechuudha. Arra garuu san cufa gootanii ellaan dhumni keessan faannoo dhaggaluu ture jechuudha. Ummata Oromootiif, ummanni Oromoo ati beekuu qabdu, warri faannoo kun ummata Tigraay ka amantii takka wajji qaban warra ka seenaa tokko waliin himatan waan isaan godhan agarte jechuudha. Yoo dhufan ati gara laafina tokko siif hin qaban Oromoo, gara laafina tokko. Yoo si dhufan si balleessuuf malee, si balleessuuf malee nagaan si hojii jiraachuuf miti. Akkuma gartee mallee dhaadatanii ummanni kan alaa dhufee galchuu qabna jedhan. Tokkoon kee humniti amma qimdoo ettee yaatu tun Oromoodhaaf Tigraay daran genocide Oromoo irra gaggeessite jechuudha. Sirni Phiphi Oromoo miidhee 100% I agree on that. Garuu Phiphi hojii walloluudhaaf nyaapha fiddee Oromoon ficcisiisuun qabdu. Haga Finfinnee wajji deemna. Haga Finfinnee wajji deemta. Haga Finfinnee wajji dhufta. Heega Finfinnee seentoo sagantaan ati qabdu maali? TPLF fi faannootu si wajji lolee Finfinnee dhufee Oromiyaa fudhadhu nuti Goojjaamii fi Gondarii fi Tigraay deebina siin ja'a. Yakki qabsoo Oromoo irra dalagamu jiru kun, cubbuun qabsoo Oromoo irra dalagamu jirtu tun dhiiga ummata Oromootiif yaadanii, hegaree Oromootiif yaadaniiti miti. Power struggle. Angoo arra akkuma gartee maraataan kiiloo 4 jiruu fi warri kaan itti addaa fudhatetti jarri amma ximdoo jettu tunis anguma san fudhattee adda qoddattee taa'uuf jechuudha. Bilisummaan Oromoo abjuudhata. Waraanni bilisummaa Oromoo kanaaf qabsaawe. Waraanni bilisummaa Oromoo dhugumatti bilisummaa ummata kiyyaatiif jee daggal Oromoo keessatti lafeesaa cabsee dhiigasaa gannaqee arra ximdoo qabee fidee Finfinneetti ummata Oromootirra lola banuu deema. Kana sagantaan waraanni bilisummaa Oromoo, kana wanne waraanni bilisummaa Oromoo itti qabsaaweef irra qabsaawees. Kana wanni waraanni bilisummaa Oromoo dhiigasaa gannaqaa fi ture. Arra akkamitti dhaabbattanii faannoodha wajjin tumsa uummanne Oromiyaa seenneettan. Ellaan gaafa Wallagga bahaatti kasi faannoon Oromoo fixaa turteehu faannoo Oromoo fixi fincinaatu kaayettanii ellaan duuba teessanii gaggeessaa turtanii jechuudha. San nama agarsiisa wanni jiru. As achi wanni jedhan hin jiru jechuudha. Fedhu abbaan biddeena keetii Amaarataa, fedhu abbaan kee nafxanyaata. An dhimma Oromoo irraa hin haasawa. An ummata Amaaraa akka sabaatti rakkoo irraan qabu. Garuu faannoon diina ummata Oromooti. Inuma diina ummata biyya saniiti faannoon. Okay. Faannoon barta dheengadda morma ilma Oromoo murtee akka alaabaatti muka fanniftee magaalaa isaanii geeffatte.
Faannoon barta Wallagga bahaa akka jiru jim goote. Waan isiin gootelleedha irraa haquudhaaf saabunni isin hin binne jiru ala kana. Saabunni isin hin binne. Xiqqoolleen qaanfattanii. Lubbuun Oromoo akkami baargeenii siyaasaa godhattan. Akkami lubbuu ilmaan Oromootti dhiiga gannaysiiftanii lubbuu kafalchiiftanii faannoodhaan wajji aangoof qabachuudhaaf fiidan. Singil faajarootaan baana. Biyya keessaayis garee 120 tolfatee dargaggeessa Oromoo muttu godhu jiru singil faajarii biyya alaatii gale. Arralle ala kanatti Oromoo jeeqee ximjoojee fiigee faannoo ganda keenya naquu deemu singil faajaroota. Maa gatteessanii ilmaan keessanii guddifanne. Tokkoon Oromoonni qabsoota narraa dubbatuuf dhiiga obbeleessaa obbeleetii adeeraa adaadaa eessumaatiitu ragganne qameechu tanaaf irraa dubbanna. Barreeffama keessan garii keessatti nuti adda bilisummaa Oromoo dabalamne bara 2004 jettan. Isinuu beebiidhaan madhalattanii waan Oromoo irraa haasa'uu hin geenye jechuudha. Waan Oromoo irraa haasa'uu hin geenye. Oromoon kana ragaa haa bahu. Murni ABO diina godhate akka diinaaf farrajee faannoo fira jedhu. Oromoon akkamiin laala? ABO ganjoan dhaaban baana, not individuals. ABO nama tokko oli. ABO nama dhuunfaatii miti. Akka amma duratti Abiyyi maal jeessa warra tokkoon xuutna kaashoo je'eni ijoollee maxuutna kaashii tana gartaa ijoollee qaama isii guddise nyaachaa jirtu tana qaama isii guddiserra diinummaa labsitu tana qaama isii guddiseen ergamtoota diinaa jechuudha ergamaa faannootiitu ergamtoota diinaa je'ee quba nama laataa jechuudha. Yoo aangoo barbaadan qaamuma hojii wal jirtan kan hojii maanaa so'inaree faannoo kaabaa fiddanii uummata Oromoota irra janasaayidii gaggeessuudhaaf kafoolachaa jirtan. Siyaasaan jibbannaan taatu. Okay? Mana hakimaa dhaqaa. Jala si diagnose hinaaffaa amma dawaan argamteef jedhan. Amma hanguma dargaggoonni ABO'n amma gabbaasee filmaandi fedhu jiraatu fedhuun jiraatin. Okay? Haguma gabbahanii miidiyaa irra mul'atanii dudubbatanii fi bilet pireejariin keessan hanga mataa keessa isin faca'e. Haga onneen isin dhaabbattu takka. Abalu diina hojii dalaga. Abalu maali hojii dalaga. Ati yoo ka diina hundee Oromooti hojii dalagu jirtu. Barre Phiiphiin dufka qabarattish jennaan kufte. Ati yoo ka diina allola amantiitiin gaggeessa ummata amantii biraa deemuuniin belleessa kajoo ati ka dhaabbattu. Diina siin hin jedhamne akkamiin warra biraa ka dhaabbatee mirga isaatiif fedhu elekshinii jiraatu fedhu hin jiraatin akkamiin diina jettaan. Gubboodha nyaatan kana nyaatan ati bakka irraa gubboo nyaachuu jirtu namni hin beeku. Namni hin beeku. Akkuma ijoolleen dargaggeessi sammuu qaroo qabu kun dargaggeessi kanatti haasa'u kun ka haasa'uun isaa Oromoo onnee qabbaneessu kun eessuma addi bilisummaa Oromoo fidee tartaa dhaabettaniiti mari'attanii gubattanii. Maal taatan obboleeyyan keessanii jabaadhaa isinis waan dandeessan godha. Nutis waan dandeenyu goonamaan jenneen. Moofaannootu jara san balleessaa isiniin jee silaayis dirqama namni amata afur ka dirqamni isinii kan namu jiru. Amma namni ammuma se'aa miti. Ammuma se'aa miti. Gaafa jalqaba wali buuneedha kan kana godhaa jirtan. Ka qabsaa'ota Oromoo taargeet gootan warri Oromoo faannoodha. Ijoolleen singil faazarii kun amat afur dura hogganoota dhaabaatii fi sabboontoota Oromooti irratti xiyyeeffatan. Kalakkii kun akkanaa miti addi bilisummaa Oromoo karaa nagaatiinis karaa hidhannootiinis diplomaasiinis ni qabsaawaa dhaaba kana maqaan balleessina warra isiniin jechaa ture kam godhaa baatan. Gabbaafna. Tanaaf akka waan goota taatanii wixwix hin je'ina.
gootummaa keessanii sadarkaa keessanii beeknaa jechuu barbaadeeti. Amma ijoolluma firii lameen amma Oromoo dura mul'attu tan akkamitti eliminate goonatti riba dhabdanii jirtan. Tanaaf kophee isiniin qixa uffadha. Hoggaa fiigdani sanguma fiiguu dandeessan fiigaa. Haga fiiguu hin dandeenye fiigina. Qabsoon Oromoo qabsoo sabaati. Irraa dubbanna. Ummata Oromootis ni himna. Yakkatti as deemu keessaafu Oromoon dhiiga Oromummaa waliin qabna. Amantiin ta'abbaati yenni finne kana. Amantii nama keessa nam tokko interfering godhu waan abbaan filateedha. Garuu diinni as deemu kun Oromoo tokko amantii tana qabda jedhiisuuf hin deemu. Himachaa jiran ka, dubbatachaa jiran ka, labsachaa jiran ka. Oromiyaa dirree dhiigaa gooneeti lola amantii labsine ol aantummaa amantii teenyaatiif eenyummaa keenya mirkaneessinaa jedhanii miti. Ijoolleen singil faazarii kun genocide kana jara kana hojii Oromoo irra gaggeessu deemte jechuudha. Tokko abbaa isaatiitu nu erga, tokko abbaa biddeena isaatii nu erga, kaan eenyu kan nu ergu beeynu gana qoranna. Gaafa feetan Oromoon ol ka'aa jettan, gaafa feetan gattaa jettan, gaafa feetan ciisaa jettan, gaafa feetan fiigaa jettan, ummata kanaaf tuffii hangana kana eessaa fiddan isin? Tuffiin hangana geessu kan ummata kana tuffattan eessaa dhufti? Ajjechaan makkana maxxansitan tana, ajjechaan tun amma 8 dura iyyaan baane nuti. Gaafa cal jettan, garuu dantaa siyaasaa ittiin galma geechuuf jecha ol facaaftanii jechuudha. Dantaa siyaasaa galmaan geechuuf amma wal jala maan dubbatinaa gaafa wanni kun ganama ture. Gaafa dirooniin akkasii wallagga fixu. Gaafa akkasitti AK-47 ummata fixan. Gaafa akkasii ummata julmaan rashanan. Soomana turtanii. Moo akka warra ahlul kaaf quraana keessa ja'ame sanitti ama 350 raftanii haftanii amma kaatanii hirriba. Eessa turtan gaafas? Hailuu gonfaa kanoo hailuu gonfaa ana ka diina Oromootti ilaala. Maaliif qaccee Oromoo ka urgufaa jiru isa jawaan inni itti amanuuf. Garuu hailuu gonfaa ta'e hojii kafiigee abaa'oo balleessuudhaaf attaafachaa ture eenyu ture. Ijji tiyyatuudha waliin isin nagarra waan isin godhaa turtan jette nama odoon ta'in. Ijji tiyyatuun naaf hin kennine. Gaafas maani min ummata Oromootti waan amma hailuu gonfaa godhu jiru. Moo gaafas dantaa tokko waliin qabdanii abaa'oo balleessuudhaaf waliin kakattanii waadaa seentan. Hattuun jaan. Hattuun waa waliin hatteeti hoggaa adda fudhattu walloltii jaan. Sanumaatu ta'e. Kanaaf ummanni Oromoo waan hailuu gonfaa godhu jiru ni beeka. Waan abbaan fedhe biyya san keessa godhu jiru ni beeka jechuudha. Okay. Ammoo wanni isin godhaa jirtan maca jiddu galli kana si godhee lola rakkaasi. Nama shaambu jiru faadha arsii jira jettan. Hin qaanfattani xiqqollee. Waan namni barreessee isin erga qofa maa dubbiftan? Why you don't evaluate mangoone? Back check mangoone. Wahuma isin kanan maxxansitanii. Qabsoon Oromoo akkana galman geessu. Kun qabsoo Oromoo gaggeessu odoon ta'in Oromoo irra yakka hojjechuudha. Qabsoo Oromoo dabarsanii nyaaphaa kan nu jechuudha. Kanaaf ummanni Oromoodha dhimma qabsoo sagattaa wajjaasaa'u qaba. Ummanni Oromoo karaa kamiin nu baasa jee mari'achuu qaba. Ummanni Oromoodha wareegni isaa kun yoo gatii inni fedhuuf hin geenye haga yeroon isaa dhuftu silent ta'uudha qaba. Fedhii individualota galmaan ga'uudhaaf dargaggeessi Oromoo dhumuun irra hin jiraatu. Yoo ammoo waraanni bilisummaa Oromoodha kakaayoo fi akeeka isaa beeknu dhugumatti kanuma ilaalcha dur qabu san yoo ta'e waan kana godhe faannoodha wajjin Oromoo irra yakka hojjete inni nu. I am sure waraanni bilisummaa Oromoon godhu. Gareetu jira. Akkuma gartee addunyaa tana nama 8tu paawar addunyaa kanaan deema jedhanii miti hawaa godhu. Garee tana keessaas nama 4tu jira ka Oromoo irra yakka hojjechuu jiru. Nama 4. Warra isaanii ala namni biraa waan biraa tokko hin beeyne.
Okay. Afran kun wajji baratan, wajji nyaatan, wajji guddatan, olla turan, maal turan, 2004 qabsoo dhufan jechuudha. Akkamitti qabsoo dhuftanii isinii barbaachisaa taanaan numa himnaa jechuudha. Kanaaf qabsoo Oromoo ta akka shittootti urgooytu. Qabsoo Oromoo ta akka ilillii urgooytu fuutanii dikee namaatirraan hin dhaqina. Fuutanii sagaraa namaatirraan hin yaa'ina. Ummanni Oromootis if numa dammaqa ifiis ni arka ifiis arkee jira. Ifiis arkuuf ta'a. Gaafa isin faannoo walla gabaatii baasuu diddaniin isinitti himi'an. Ni adattan waan naan jettanis waan jettanis ni beeytan. Ni beeytan waan jettan. Yeruma sanuu sagantaa tanaatti ture jechuudha. Ummata Oromoo hasablise cufti isaanii sablata. Cufti isaa. Amma ajjechaa hedduudha himnaa miti. Mee namuu 2018 yaas. Kakara reefka waliin lakkooyinoote cufti laata waliin lakkaa'uun xiqqoon ulfaatu gooliin eenyu galti. Gooliin eenyu galti. Yoo reefkani lakkooyineenne. Ijoollee karaa aramaata makiinaa guutuu gaafa deebitu makiinaan garagaltee nama 11 ajjeefte. Eenyu garagalee ilaale ijoollee san. Eenyu achi buutee isaanii dubbate. Ijoolleen san oduu eessayaatu akkasii dhumte. Walitti himnaa. Walitti himnaa. Tanaaf suuta ja'a. Suuta yoo ajjatan suuta qoreen nama waraanteetti Oromoon. Suuta yoo ajjatan. Namni walirraa jibbanna qabu hin jiru. Garuu qabsoo Oromoo laaceelloo qabsoo Oromootiin nama dubbisa. Laaceelloo saba kanaatiin nama dubbisa. Ijoollee warra Bizaamoo achuma Bizaamoo wajji basabbasaa malee Bizaamoon isin fiddanii Oromiyaa na hiixan. Walumaanii dhukkee taatan. Ummanni Oromoo ceekuu itti faannoo baadhatuun qabu. Ceekuu itti OPDO lamadaa baadhatuun qabu. OPDO kaleetu laalaan sirraan baane. OPDO ammatti as deemtu dhiisi. Ta kaleetu laalaan sirraan baane ummata Oromoo. Waan garii hoggaa arkan usanii bira dabruun it is not necessary. Warri khaaniif abbaa biddeenaa khaaniif adeera ta'u taa'anii waan isaan ja'an. Oromiyaan dirree qiyaamaan keessaa qabachuu qabdi. Oromiyaa jiha cufaan ibiddatti qabsiisuu qabna. Achi booda lola amantii kaafne olaantummaa amantii teenyaa mirkaneeffanna. Kana dura buuteen naafisuu deemta. Yoo dhiira taate dhiirettee bookkiftaa miti, angootettee bookkiftaa miti. Yoo goota taate deem walla gabaa keessaa faannoo baasi. Deem baasi. Sodaata hulla. Jaraka nyoli deebina tafaannoo tana dhiisuuf hin teenyu. Balaa Oromootti as deemtu Oromoo nama fala barbaaddachuudha qabu. Oromootti balaan as deemtu. Balaan ijoolleen afrantuun Oromoottiin as deeman. Yookaan akkuma isaan jaan olaantummaa Ortodoksii isa wajji labsuudhaaf. Yookaan kiiloo 4 qabatanii isaan waardiyaa manaa ta'uudhaaf. Yookaan lola amantii Oromiyaa keessaan dhaamne san godhuudhaaf. Sadeen kanar keessa kam keessa jiran. Ummanni Oromoo gaafa gochaa maraataa kiiloo 4 kun irra dabre akka itti kaasu ni beeka. Qawwee isan barbaachisu gaafas. Tokkummaan isaa humna waggaa ta'uu tokkummaan isinii fi phiiphiin facaaftan. Phiiphiinis tokkummaa Oromoo facaafte, Orofaannootunis tokkummaa Oromoo akka
أكمل الديد على قناتي قروا يا ريكفرين أجايب وان إسنتهم أكملتكم ما رمو جارا ما جرى أكملت جبات جرى قوا ساني دوبا دي بيتشادا لجان قوا ساني دوبا دي بيتشادا لجان قافو أورمو فجأفتني أتشي فجأفتني أسفجأفتني كامبي غندار ددمتني بسم بيه خمم تكا كفقاتن